Egaa ergaa dhumaani tajaajiltootaafan ergaa ni qabu. Tajaajilli nuyi tajaajilu tajaajila hafuuraadha. Yeroo baay'ee mana Waaqayyoo tajaajillaa, Waaqayyoon tajaajillaa jedhama. Kan tajaajilu garuu mataa keenyadha. Yeroon faarfadhu ofii koon tajaajilan. Kanan faarfadhu Waaqayyoodha. Kanan galateeffadhu Waaqayyoodha. Faarfachuu koo sanaan galateeffachuu koo sanaan Waaqayyoo faana dabaluu qabu. Waaqayyoo tun faarfachuu baadhee faarfatamaadha. Yoon galateeffachuu baadhee galateeffamaadha. Yeroo baay'ee Waaqayyoo ofin dadhabaa, Waaqayyoo ofin akka godhaa, mana Waaqayyoo ofin dadhabaa waan jedhamu tokko jira wanti nurraa calaqqisu. Garuu namni kamiyyuu mataa isaaf tajaajila. Dirqamatu nurra waan jiruuf, tajaajiluu waan qabnuuf, galateeffachuu waan qabnuuf, Waaqayyoon maqaa isaa jeejechuu waan qabnuuf, qulqulloota Waaqayyoo, duukaboota Waaqayyoo, mana Waaqayyoo keessatti fakkeenyummaa guddaa kan qaban, seenaan isaaniirraa kan barannu, kabaja isaan qaban addunyaadhaaf mul'isu, isaan keessa goree Waaqayyoo humna guddaa biyya lafaatti mul'isee namoota gara isaatti harkisee jireenya bara baraaf dhala namaa qopheessuusaa faarfannaan dhimmoota kan irrattidha kan hojjetamu. Kanaafi tajaajilli kun tajaajila hafuuraati. Tajaajila fuula Waaqoo duratti fudhatamuu qabu. Fuula Waaqoo duratti fudhatamuu qaba. Tajaajilli nu tajaajilu. Yoo kan inni fudhatamu immoo eenyummaa keenya irraatii murtaa'a jechuudha. Yookaan immoo maalummaa keenya, haala keenya irratti hundaa'a fudhatamuun isaa sun. Maa inni yeroon faarfadhu, yeroon lallabu, yeroon tajaajilu maal giddu galeessa godhadheen tajaajila. Faayidaa dursinee beekamtii mataa keenyaa giddu galeessa godhannee xiyyeeffannaa akkasii irratti hundoofne tajaajila yoo ta'e kabaja Waaqayyoof malu mataa keenyaaf godhanne waan ta'eef tajaajilli keenya kun fuula Waaqayyoo duratti fudhatama hin qabu jechuudha. Kanaafi ulfina Waaqayyoodhaaf faarfachuu qabna jechuudha. Ulfina Waaqayyoodhaaf tajaajiluu qabna. Yeroo nu akkasitti of qopheessinee tajaajila waltajjii tajaajilaarra dhaabbannu Waaqayyoo maal nu godhaa? Beekamtii isatu nuu kenna. Waaqayyoon namaa kenna beekamtii. Beekamtiin Waaqarraa yoo namaa kenname malee namarraa har'a akkuma taatee afaan toltee afaan mi'ooftee tochii garaa garaa waltajjii dhaabattee gootee nama duratti beekamtii guddaa argachuu dandeessa. Sun fagoo siin deemsisu. Fagoo siin deemsisu. Namni har'a maal godhaa? Si jejeeti har'a waltajjii irratti baatii gaafati sagalee bareechitee maal jettee waan meeqatti baaftee gaafati faarfattee hoy gootee jettee faarfattu sana namni kun isa malee abaluu maqaa kee waama. Waggaa tokko toon buliin immoo deebisee immoo yoo takkuma tarii kaatee yoo mati aasaa makeetiin yookaan waama tokkoon dogongortee argamte immoo miila si jalaa kaaseetu si kuffisa namni. Namni si kaasaa si kuffisa. Waaqayyoo garuu si kaaseenaan si kuffisu Waaqayyo. Waaqayyoo si kaafnaan si kuffisu. Waaqayyoo beekamtii si laatee jennaan namni sirraan fudhatu. Kanaaf namni har'a obboloonni keenya dargaggoonni warri ganaa nu booddeedhaan dhufaa jiran warri kana dura jiranis ani wanta dhaamuuf faarfannaa keenyas lallaba keenyas olumaa galatti tajaajilli keenya ulfina Waaqayyoodhaaf ta'uu qabaadha. Waaqayyoo ittiin kabajamu, Waaqayyoo ittiin ulfaatu, Waaqayyoo ittiin beekamu jennee gidduu akkasitti xiyyeeffannaa akkasii irratti of amansiifnee yeroo tajaajillu tajaajilli keenya kun hafuurawaa ta'a jechuudha. Tajaajilli hafuurawaan immoo Waaqayyoo duratti fudhatama qaba. Waaqayyo immoo tajaajila keenya nuuf fudhatee jennaan nuunis akka nuyi maal silumayyuu mee qulqulloota yoo fudhatte qulqulloota maaliif akka isaan qulqullaa'an godhe Waaqayyo. Qulqullooti maqaa Waaqayyootiin wareegamanii hojii Waaqayyoo hojjetanii qulqulloota ta'an. An akkam qulqulluu ta'e isinis qulqulloota ta'a. Seera Lewwotaa 19:2 irratti seera Lewwotaa boqonnaa 19:2 irratti an akkam qulqulluu ta'e isinis qulqulloota ta'edha. Qulqulloonni Waaqayyoo hojii Waaqayyoo hojjetanii aarsaa Waaqayyoo of godhanii maal ta'an qulqulloota akka Waaqayyoo amala Waaqayyoo sana fudhatan. Waaqayyoo kan inni qulqulloota irratti hojjetu maaliifam ofiisaaf jedhee miti akka isaan qulqullaa'an kabajaman gochuuf jedheeti.
isaan immoo kamittiin qulqullaan waan hundumaa waaqayyoof jedhanii hojjetan malee ofii isaaniif jedhanii miti. Kabaja isaaniif hin hojjenne, faayidaa biyya lafaaf hin hojjenne, ulfina waaqayyoo mul'isuudhaafiti waan hundumaa hojjetanii waaqayyoo maal isaan godhe qulqulloota isaan taasise. Har'allee tokkoon keenya waan hojjennu ulfina waaqayyoof yoo hojjenne waaqayyo nu kabaja, nu kabajuu barbaada waaqayyo. Maqaa isaa addunyaatti beeksifne, maqaa isaa lallabne, galata isaa dubbanne akka nuyi beekamtii argannu, akka kabaja argannu barbaada waaqayyo. Kanaaf dursuu hin qabnu jechuudha. Amma namni kabaja mataa isaaf hojjetu maal godhe waaqayyoon durse jechuudha argite. Kan si kabajuu qaba waaqayyo malee si toof kabajuu qaba miti, namas akka keetis si kabajuu qaba miti. Waaqayyo si kabajuu qaba. Waaqayyo akka si kabajuuf immoo ati dursitee waan hojjettu hundumaa waaqayyoof jettee hojjechuu qabdaadha. Kanaaf faarfannaan keenya, tajaajilli keenya ulfina waaqayyoof yoo ta'e inni nuyi barbaannu kabajni sun jireenya fooniifis wanti nu barbaachisu buddeen nyaannee itti jiraannu nama waan taaneef buddeen nyaannee jiraachuu qabna. Buddeen nuyi ittiin jiraannullee waaqayyo biraatii nuu kennama jechuudha. Kanaaf dhaamsan qabu gorsan gorsu tajaajillu hafuurawaa haa goonu. Mataa keenya utuu hin taane waa'ee waaqayyoo giddu galeessa godhannee haa hojjennu. Yoo akkas ta'e hin milkoofna jechuun barbaada. Carraadhuma kanaanii sila dubbadhee jalqabeen ture. Faarfannaa lakkoofsa tokkoffaa keessaa namoonni akka yaadataniif jedhee faarfadheen ture. Faarfannaa lakkoofsa lammaffaa keessaas namoonni akka yaadataniif bara dargaggummaa keenyaa kan jedhu jira. Waaqatti amannu kan jedhullee jira. Kanaaf mataa ishee tuqeen namoonni akka yaadatan yaadachiisuudhaaf nan faarfadha. Bara dargaggummaa keenya Waaqaaf ajaajamna. Bara dargaggummaa keenya Waaqaaf ajaajamna. Isaaf abboomamne ijoollee Saatanaa. Bara dargaggummaa keenya Waaqaaf ajaajamna. Bara dargaggummaa keenya Waaqaaf ajaajamna. Isaaf abboomamne ijoollee Saatanaa. Bara dargaggummaa keenyaan bara dargaggummaa keenya baay'ee ariifannaa. Bara dargaggummaa keenya osootti yaadini. Bara dargaggummaa keenya abiddarra ejjenna. Bara dargaggummaa keenya Waaqaaf ajaajamna. Bara dargaggummaa keenya Waaqaaf ajaajamna. Isaaf abboomamne ijoollee Saatanaa. Kuni lakkoofsa lammaffaadha. Akkasumas lakkoofsa sadaffaa keessaa immoo yeroo baay'ee waltajjii baay'ee irratti baay'ee kan jaallatamu namoonni baay'een kan faarfatanii galatan galchaa fi waaqa koofi kan jedhu miidiyaa irrattis gadhiifamee jira. Carraa ta'e jechuudha hojjetamee karaa obboleessa kee Daaqona Lamuu gad lakkifamee jira. Isa kana dhaga'uu hin danda'ama. Sun achirra qilleensarra waan jiruuf achirra argachuu waan danda'aniif isa kana akkasitti bira darbeen faarfannaa lakkoofsa sadaffaa keessaa akkasuma sinirraanfadhu haadha koo mallatteeffamteettaa keessa laphee koo kan jedhullee faarfannaa lakkoofsa sadaffaadha. Sinirraanfadhu haadha koo mallatteeffamteettaa keessa laphee koo. Sinirraanfadhu haadha koo mallatteeffamteettaa keessa laphee koo. Oolmaa kee dubbata arrabni koo. Ilmaa keen fayyite gammaddee lubbuun koo. Oolmaa kee dubbata arrabni koo. Ilmaa keen fayyite gammaddee lubbuun koo.